Macaafa Obaadiyaa Raajichaa boqonnaa tokko. Firdiin Edoom irratti akka dhufu himuusaa. Mul'anni Waaqayyo Gooftaan waa'ee biyya Edoomiif Obaadiyaatti mul'ise kanatti fufee jira. Ergamaan tokko gara saba biyya lafaa irra jiranitti ergame. Ka'aa dhaqnee biyya Edoomii in lolla jechuuf akka jiru nuyi Waaqayyo irraa dhageenyeerra. Ammas Waaqayyo kunoo saba lafa irra keessaa akka xinnaattu raawwattees akka tuffatamtu nan godha. Ati yaa isaa mana kee iddoo ol jedhaa irratti ijaarratte, yaa isa holqa dhagaa keessa jiraattu, eenyutu lafatti gad na buusa jettu. Of tuulummaa garaa keetiitu si gowwomse. Ati akka joobiraa yoo ol kaate iyyuu, mannee kees urjoota gidduutti yoo ijaarratte iyyuu, ani achii gad sin buusa jedhee dubbateera. Hattuun yookiis saamtuun halkaniin mana kee dhufuun si balleessuudhaaf yoo ta'e iyyuu, hammuma barbaadan hatuu mitii ree? Warri ija waynii ciratanis yoo dhufan qaarmii hin hambisu mitii ree? Garuu attamitti qabeenyi Esaawu fonqolfame, badhaadhummaan inni dhokfates attamitti akka jirutti saamame ree? Warri garee keetii hundinuu gara daariitti si in dhiibu. Firoonni kees gowwomsaadhaan si moo'u. Firoonni kee warri amanamoonni dhoksaatti kiyyoo si dura in kaa'u. Inni immoo hin hubatu siin jedhu. Guyyaa sanatti Waaqayyo, ani warra ogeessota Edoom keessa warra hubattoo tulluu Esaawu irraa hin balleessuu ree jedhee dubbateera. Yaa Taamaan, loltoonni kee in sodaachifamu. Warri tulluu Esaawu irra jiran hundinuus ajjeefamanii hin dhumu. Obboleessa kee Yaaqoob irratti humnaan waan kaateef in yeellaasifamta, bara baraanis in badda. Yommuu warri ormaa loltoota isaa booji'ani, dallaa isaatti ol lixani, Yerusaalem irratti muka buufatan, atis kuma warra kaanii isaanitti taate irraa fagaattee hin dhaabatte. Guyyaa obboleessi kee rakkatutti isa tuffachuun, guyyaa badiisaa namoota Yihudaatti gammaduun, yeroo dhiphinaa isaanitti banachuun siif hin ta'u ture. Guyyaa badiisi saba kootti dhufutti dallaa isaaniitti ol lixuun, guyyaa badiisi isaanitti ga'isuun, isaan saamuunis siif hin ta'u ture. Guyyaa dhiphinaa isaaniitti karaa qaxxaamura irraa dhaabbattee eegdee, warra baqatanii ba'an rukuttee ajjeesuun, warra hafanis dabarsitee kennuun siif hin ta'u ture. Guyyaan ani Waaqayyoo saba hundumaatti faradu dhiyaateera. Akkuma ati nama irratti hojjette si irratti hin hojjetama. Hojiin kees mataa keetti hin deebi'a. Akkuma sabni koo tulluu koo isa qullaa irratti xoofoo dheekkamsa keessaa dhugan, akkasuma immoo sabni hundinuu utuu walirraa hin kutin isa hin dhugu. Isaan qodaa isaa keessaa xururfatanii hin dhugu. Akka waan hin jirrees hin ta'u. Warri hafan garuu tulluu Xiyoon irra in jiraatu. Tullichis qulqullaa'aa in ta'a. Sanyiin Yaaqoob immoo warra lafa isaaniif qabeenya isaanii isaan irraa fudhate harkaa deebisanii hin fudhatu. Yommus egaa sanyiin Yaaqoob ibiddaa, sanyiin Yoosefis barbadaa itti ta'ani. Sanyii Esaawu isa akka habaqii gubanii in fixu. Sanyii Esaawu keessaa kan oolu tokko illee hin jiru jedhee dubbateera. Warri biyya gara
mirga tulluu Esaawuu, warri gaara jala jirtan immoo biyya Filisxeyaa in qabattu. Isaan Samaariyaadhaaf lafa sanyii Efreem in qabatu. Sanyiin Biniyaamiin immoo Gili'aadin in qabatu. Loltoonni Israa'elii warri booji'amanii turan biyya Kana'aan hamma Zarfaateetiitti in qabatu. Warri Yerusaalemii booji'amanii Safaraad jiran immoo mandaroota biyya gara mirgaa keessaa jiran in qabatu. Warri isaan furan tulluu Xiyoonii irratti ol ba'anii Esaawutti hin faradu. Yommus mootummaan kan Waaqayyoo hin ta'a.